Balaan anaa sargii ta'uu hin beektu. Jarattiin miskiina beektanii. Aslii aarsina jettee lama taatee gadi yaate. አንደኛ wanni jarri dogoggoran yoo fira qabaatan itti hima. Tokkoffaa gorsaan eegalla. Qoya, gorsaan eegalla. Wallaa, gorsaan eegalla tokkoffaa. Tokkoffaa gorsaan eegalla. Ijoolleen sun yoo fira qabaatte itti naa hima. Lanee balaan anaa sargiidha. Tokko fayyada. Ani waan akka yaa'ii jaaladhu addunyaa kanarra. Waan akka girrigirrii namaan walitti bu'uu jaaladhu, nagayaan jaaladhu. ሰላም አይመችኝም። ተፈጥሮዬ ነው tokko. Kan itti naa hima. Firri jaraa yoo jiraattan, mucaan innuu mataan isaa yaa'ii lafa deemuu jedhani. Hin jaalladha. Girrigir ከኔ ጋር የሚመላለስ ሰው በጣም ነው የሚመቸኝ። ውስጤ ነው። Deebii annuma deebii naa deebisuun barbaaduma. Namuma deebii naa deebisuun barbaaduma. Yaaddoo malee irribaa ka'eetti ni iyyisiisa. አንደኛ ይሄ ነው። Namni firaa yoo jiraate haadha bilnasiya. Bilnasiya. Amma ቁም ነገር irraa eegalla. ቁም ነገር irraa eegalla. ቁም ነገር irraa eegalla dafa. Copy link share godha. ቁም ነገር ከቁም ነገር እንጀምር። For example, ani tokkoffaa amma ani goolii maanoo sheekan tuqe, sheeka roobe isin tuyxanirraa isin eegala. Bilnasiyaanu sheekan maanoo isin tuyxan guddarraa eegala. Maaliifi keessumummaa yoo mana namaa dhaqan dura guddaa harka dhiqan waan ta'eef guddarraa gadi eegalla. Guddarraa gadi eegalla. Sheekaa keenna, sheekaa roobe or shookaa roobe የፈለግከ ሆናንተ maanoo isin tuyxanirraa isinii lakkaa. Tokkoffaa, hadiisaa fi qur'aana rabbii irratti sobdan. Namni qara'ee fi namni booda isinirraa qara'uu deemu isin taallaba. Maali jedha? Namni kaabaa rabbii jiisu atliidhaa jettan. Osoo namni sheekaa tokko daliila fidaa isiniin jedhe, rabbi irratti sobdanii jechuudha. Kijiba keettan. Kijiba diinaa rabbiitirra keettan. Ani nama kaabaa sanuu akka ati dhayxuuf sababa sii ta'e malee nama diiguu miti. Nama kaabaa diiguu miti. Sii galee, nama kaabaa rabbii diiguu miti. Nama kaaballee si dur arge. Nama zambii qabaachuu mala dhabuu mala, umraa miti hajjii lamaa sadi si dura hajjiyan. Si galee, gaafa ati hin dhalatin, gaafa ati qumxaan, si galee, gaafa ati hudduu qullaa ganda keessa deemtu, waggaa 10 har'aa mumkin ati jiraachuu dhabuu mala. Si galee, waggaa 10 har'aa jiraachuu keetuu namni hin beeku. Ani waggaa 10 har'aa osoo biyya kanan dhufin dura jechuu, biyya kana waggaa 9 jira, waggaa 10 har'aa nama hajjii sadaffaa hajjee, nama hajjee hajjee hifatee hujjaaja kaddamaa ture. Si galee, sobaami kun kun ijoollee amma makkaa na wajjin turantu jira jechuudha. Si galee miti, tokko miizana akkasii keessa dhiise. Nuti nama hujjaaja kaddamaa ture malee nama kaabaa rabbii diigurraa miti. Rabbii warra sanirrallee nun godhin. Si galee, tokko kana. Kana lammata, ijji isaa comaadhaa, fuula isaa waan fakkaatu laaltanii maal isaatti Oromoo fakkaataa jette. Amma warri kiyya osoo na gurgure, osoo akka sangaa gabayaa keessanii gurguran kanatti na gurguranii, ana tokkochi abbaan kiyya gurgure ka akka keetiitiif obboleessa keetii kana 150n bitu la uf jajuuf himiyan. An nama malkillee nama arrabsuumi, malkillee nama arrabsuumi, nama uumaa rabbiitillee nama cabsuu barbaadu miti. Waan jedhuu fi kaan keessatti yaa rabbi naan dhiisi jedha jedha. Isuma dhugaa rabbii, dhuguma rabbii yoo dubbanne, anamma osoo magaalaa geessanii na gurguranii, birriin birrii ana tokkochitti gurguranii, warri kenna ka akka keetii kana 150 kakadhee 150. Maaliif dheerinnaan si caala, bareedumaan si caala, furdinaan si caala, si galee. Ati kaleessa na arrabsitee namni 3000 si ilaale. Ne every single person hordoftoonni kiyya nama kuma gadi kuma gadi hin taru. Sanuu guyyaa tokkoof lamaami, waggaa 10 jechuudha. Si galeemi, kunillee uf akkaabaduu miti. Takka. Lammaffaa, namni islaamaa hin boonu. Hin boontaati. Hin boonta. Uf jajja. Uf dhaabda. Akkasittuu waan jettu san hin geettu. Si galee miti. Si galee. Bayyanatteef lattamatteen hin dandeessiftu jedhan. Gabaabaa dubbiin kee jecha Oromoon bayyanattee fi lattamatteen hin dandeessiftuu jedhan suni sirratti arge. Bayyanatteedhaati. Isa kana. Isa lammataa, isa airportinuu bishaan hin qabu. Ati bar balaa isa biyyoo amma akka shiroo nyatte kana bulteen albaatii onnoo si godhe malee, qixxaa mishingaa si keessa birqii ta'ee arra maal baratanii jetta yeroo baay'ee. Ilaka waan narraa baratan sitti himaadha. Matoo bamatoo narraa waan baratan. Waan ati mataan kee narraa baratte. Ani takkaa barsiisadha hin jenne, takkaa baradhe hin jenne, garuu ati sunnaa kiyya hordofaa jirta. Daawwaa himaa turte, nama qaraasisaa turte, arraba narraa baratte nama arrabsaa jirta. Na arrabsaa jirta. Narraa baratte moo hin baranne? Sifa sheekummaa gad dhiifte moo gad hin dhiifne? 100% nama 3000 irratti kalee ragaa ofi baate. Aslii irraa maal baratanii jette? Arraba narraa baratte. Amma namni hundi yoo adabaaf sheeka siin jedhe malee ija sheeka laaluun sin laalu, sheeyni nama arrabsu. Allaqee daqqaqee tasaa daabii taate jechuu. Amma sheekummaa keessaa as baatee inda maanninyaam si galee jookar Oromoo bakka daalachaa buutee, bakka keenna buutee itti fuftaa jechuu. Ati amma kana beessa, kana booda arrabsoodha hojiin ati beeysu. Aslii irraa maal baratan jechi jettee fi kun atu alhamdulillahi arraba narraa baratte, rakkoon adda baate. Tokko lammata mootu lammata bakka amma ati geesse kanaaf ka'umsi kee ana. Si galee miti? Jaalatta jibbita, dhugaa Oromoon dhugaa awwaaluun tokkoffa እኔ አስረግጬ የምነግርህ፣ si galee miti? Wallaahi, billaahi, tallaahi, hoteela kana darajaa amma jirtu kana ga'uuf sababni kee anaa jechuudha. Galata Rabbiin sii oole ofirratti hin wallaaleen. Na jibbuu dandeetta, dhiisuu dandeetta. Ati yoo feete sii miti, zariin kee guutuun na haa jibbu. Ayyoo Rabbi nan jibbin, namni na jibbee waan godhu. Bakka kana gayuuf osoo an ufitti si qabuu baadhe. Isaayyuu bar abbaan kee ana bar. Ati abbaa irraa dhalatte. Du'a abbaa keetii nama kaleessa eegaan guddisee bakkaan si gahe dhagaye bar. Namni du'a abbaa ufii kaleessa bilbilaan dhaga'ee booyu. እንዴት ከኔ ጋር ያወራል حبيبي? Hoteela akka ati keessa jiraattu kana naan as guyyaa 10f si hambaa guyyaa 10f keessa ciiftu, boru keessaa baatu kana yoo mumkin ani ka akkanaa kana yoo qabaadhe hoo, osoo qabaadhe hoo, kira ilaalama birrii kafalee halkan takkaa lama buluu miti, yoo qabaadhe hoo, mumkin yoo qabaadhe hoo, amma gizee akkana laaltu, sheekaa kiyya, sheekaa waan hunda naasoof nufi malee, mumkin yoo qabaadhe hoo, shintibeetii amma ati nagarsiiftu kana ani yoo qabaadhe hoodha, akka dhuunfatti yoo qabaadhe hoo, mumkin jettee shakkitee beeytaa? Shakkitee beeytaa? ታውቃለህ? ይሄንን አልጠረጠርክማ? Kana በጣም waan baay'eellee jechuun barbaadu jedha. Ani waan baay'eellee barbaadu jechuun barbaadu, sheeka kenna gizee waa jettan hin kakatinaa, hin kakatinaa. Nama diin Rabbii beeku hin kakatinaa, hin kakatinaa, hin kakatinaa. Ana namni deebii naa deebisu natti tola. Na arraba namni deebii naa deebisu በጣም ነው የሚመቸኝ። Isinii galee? በጣም ይመቸኛል። Deebii naa deebisuun natti tola. Sheeka, sheeka roobee natti tola. Garuu mee suuraa kiyya qabadhuutiniin, suura kiyya kabara beelaa sanii qabadhu, suuraa silkii keessa buufadhu, keeka amma hoteela jirtu kana dhaqi, shintibeetii keessatti maal daawwitii keessatti laalii ka'i, suuraa kiyya kabara sanii ilaali. Ati koo jaarraa 21ffaa keessa anaa bara sabaa sabaatti fakkaatta. Wallaahi akkas bara. Jaarraa 21ffaa keessa teettee Skylight Hotel, Skylight Hotel teettee anaa bara sabaa sabaatti fakkaatta bara. Anaa waggaa 30 har'aa duraa fakkaatta jechuudha. Maal taata, sheeka? Maal taata? Bismillaahi, nama waggaa 150 ibidda keessatti gubattanii gubattanii Israa'el mataa keessa gattume, dachii torban jala dabarsee haddii isinirraa buuseetiin hin bahe fakkaatan asii obboleessi keelle. Maal ijoolleen waan nyaattu? Lana garuu eessaa nyaattan? ሲጀመር እኮ አራዳ አልነበርክም አንተ፣ ቀስቴ ነበርክ እኮ፣ ቁብለሜ ነበር። ምን ነው አንተ sheeka? Nuti namaa sheekati ምናምን jenneeti malee አልነበርከም። Hin beeku nama waan akkana arraba beeka malee hanni haraama. Qastee turte barate. Wallaahi, wallaahi, qastee turte sheeka. Maa nama guddaa of goota ko. Aslillaa maal baratan? Qublamee turte bara. አይደለም እርድና ነው። ምስኪነ quba lamaan ta'e እርድና ነው። አልነበርከም? Roobe አካባቢ kanatti maafiyaan qasteen beekamaan sin turre minno. Namni gizee ilaalaa si argu akkatti kiisii qabatee deema bara. አይደለም እንዴ? Kun soba soba kun ቀስተው የድሮ ቀስተው የአምና ሼኪው የዘንድሮ ፋርሴ ቡላው አልነበርከም እንዴ? አልነበርከም? Soba qasteen turre hin turre sheek qastee turte moo hin turre? Hin turre. Darasummaa dura qasteen turre hin turre, hin turre sheek. Quraana qabattee kakattaa qublameen turre አልነበርክም? Evidence ላምጣ ወይስ ታምናለህ? Akkuma hoteelichi amante san rabbi na haa dhiisu bara jaahilummaa qastee ture jettee uftee akkuma hoteela nu amante nama na gorse jettee amante sanitti amantamoo ragaa sitti fide allaqe dhiisi arraba konkaa maali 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 dhiisi dhiisi turte moo hin turre? Tanuma turte moo hin turre? Quba lamaan takiisa seenan tana turte moo hin turre osoo hin qara'in dura? Eh? Abadu. Isaayyuu bar maaltu garaana nyaate beeytaa sheekaa kiyya? Ani dubbii keessan keessa maaltu garaana nyaate beeytanii? Maaltu garaana nyaate beeytanii sheeka? Maaltu garaana nyaate beeytanii dubbii keessan keessa? Innillee diina qabaa, anillee diina qabaa, dhiiseeraa jettanii dubbii viidiyoo ciccite kun irriba isin dhoogge uf qaqqabuu dadhabdanii malsimitti kennite. Malsiin deebisuu assignmentii itti kenne jettanii jechuun viidiyoo meeqa waraabdanii viidiyoo meeqa isin garaa isin ga'uu dide. Eh? Eh, ante tara akka keetii kanaa miti jedhi abbaan fedhe yoo irra dhaabe dubbiin kiyya nama nyaata dirqama funya uritti deebii naa deebisa. Who are you? Who are you? Ati dhuguma jegnaa turte osoo deebii naa deebisuu baatte. Ani baay'ee illee si arrabsuu hin barbaadu garuu በጣም አይ.